akkam jirtu boseefu akkam jirtu nagaa keessani jirtu nagaa fayyada nagaa azmaraan akkam baaye gaariidha shaggaara egaa maqaan ko tasfii warqanaan jedhama ogeessa ganda sadari arbuuti isinis immoo maqaa keessan nu barsiistu jechaadha maqaan ko seefu siyuu jedhama ganda sadari arbu anaadaawo qotee bula tolega maqaa keessanis bareera amma immoo kan itti deemnu hojii maal hojjechaa akka jirtan nu barsiistu yookiin nutti agarsiistu jechaadha sini ibsu danda'a akkuma argitan kana xaafii sararaaf facaasuudhaaf qophaa'an jira tole gaa boseefu xaafii sararaaf facaasuuf qophaa'uu keessan nutti himtaniirtu garuu maaliif xaafii sararaaf facaasuuf akka filattan nutti himuu dandeessu kanaan dura bittisuudhaan gizee facaasnu hiddi xaafii irree baay'ee lafan seenu xaa'oonii fi hiddi xaafii wal nargu tureeyyuu aramaarree to'achuudhaaf baay'ee nu dhibaa sanyiirree baay'ee nu galaafixa xaa'oorre xaa'oonii fi xaafiinirree wal arguu hin danda'u amma sararaan facaasuudhaaf kanaafaan qophaa'e jira tole gaa boseefu kanaan dura xaafii yeroo bittinneessuudhaan facaastan miidhaawwan isinirra ga'e yookiin hawaasa kanarra ga'e nutti himtaniirtu isaan keessaa kan nu ibsitan tokko xaafii bittinneessuudhaaf facaasu sanyiiwwan baay'ee kan gaafatuu fi aramaa to'achuu dhufirree baay'ee kan nama rakkisu humna hojjeturree baay'ee kan nama gaafatu ta'uu isaa nu ibsataniirtu kan biraa immoo xaafii badduma irratti facaastu waan ta'eef sababa jiguutiin rakkoowwan isin qunnamaa ture inni biraa immoo xaa'oo fi sanyii filatamaan kan wal hin agarre ta'uu isaa nu ibsataniirtu kanaaf xaafii sararaan facaasuuf bara kana eegaluu fi faayidaa isaa mee maal akka ta'e nutti ibsuu dandeessu ka bu'aa xaafii sararaan facaasuu isin ibsuu danda'a tokkoffaa xaafii duratti baay'ee facaasan xiqqeechinee facaasuudha dammata aramaadhaaf sararaan facaasuun baay'ee to'achuu aramaa to'achuudhaaf namatti tola inni sadaffaan immoo callaa baay'ee nu guddisaa mataa nu godhata jechaadha callaa nu guddisaa gaa callaa fi oomisha keenya baay'ee nu guddisuu danda'a jechaadha tole gaa boseefu faayidaa sararaa facaasuu keessaa akkuma nutti himtani tokko sanyii nu qusata sararaa facaasuun sanyii nu qusata lammaffaa immoo sanyii fi madaabaraan wal argee oomishtummaa gaarii nu kennuu danda'a sadaffaan immoo humna hojjetaarree nu qusata yookiin immoo hin xiqqeessaa jechaadha inni biraa aramaa to'achuudhaaf baay'ee kan nu gargaaru keessa deemnee akka barbaannetti aramaa to'achuudhaaf kan nu gargaaru kan nu mijatu ta'uu isaati inni olaanaan immoo jechaadha oomishaaf oomishtummaa keenya caalatti nu dabaluu akka danda'u akkuma isin ibsitan gaariidha amma immoo kan nu ibsuu dandeessan mee xaafii sararaa facaasuudhaaf meeshaalee nu barbaachisan nutti agarsiisuu dandeessu yookiin immoo nu ibsuu dandeessu isinitti agarsiisuu danda'a wanni tokkoffaan lafa sirriitti bullaa'ee qotame gizee afur keessa jedhamee kan qotame jira sanyii xaafii filatamaa qopheessera xaa'oo gosa lama daappii fi yuuriyaa qopheessera ittiin fanfacaasnurree qopheessera kan ittiin lakkaanurree qopheessera haala kan hunda qopheessan jira isinitti agarsiisuu danda'a. Inni kan barbaachisu gaa sanyii filatamaa xaafiidha hektaara tokkoof kiiloogiraama 5 kana barbaachisa jechaadha. Xaafii hektaara tokkoof daappii kuntaala tokkoof yuuriyaa kiiloogiraama 50 kan makamee qophaa'e kunooti. Kan biraa wanna meeshaa ittiin facaasuudhaan qopheechine sarara gidduu kan jiru ittiin lakkaa'uudhaaf kan qopheechine seentimeetira 20 ishii kanaan lakkaa'anna jechaadha. Inni biraa immoo wanni ittiin facaasnu xaafii kan ittiin facaasnu ayilaandii kana sarara gidduu irratti ittiin facaasaa deemna kanaan fayyadamna jechaadha. Baay'ee gaariidha boseefu ittaansuudhaan immoo xaafii sararaan akkamitti akka facaasnu nutti agarsiisuu dandeessu. Isinitti agarsiisuu danda'a. Tole gaa sararaaf sarara gidduu kan jiru seentimeetirii 20 yoo ta'u kanaafirree kan naabaasu batattee kiyya seentimeetirii 20 kan naabaasu qopheessan jira sarara kanaaf gidduu seentimeetirii 20 ta'a jechaadha. Aangoo kan
akuma duran jedega taawo kenya sarara deba fannen booda taawo kenya sentimetira shani hanga torba akka gadi fagatuf hala akkanatin faca asna demna kalati fagize faca asnen booda yerona mata qotewnti deewite taawon kuni gadi sena sentimetira shani hanga torba gadi sena icha taawo kenya dakkanati faca asnen booda qotewnu dufte sarara lamata gize irra deebistu taawon kuni sentimetira shani hanga torba gadi sena icha ega hala akanatin uusame yechada ega taawo kenya hala kana facasne mboda sanyi kenya mo sarar makana bukke ratti hala kanan facasna yechada sanyi kenya facasne mboda sentimetra lamahanga sadik ngit sani sirresuraf taafi da facasne mboda lukumal abum ta facasun hala kanatin biyoti de bisade ma yechada bosefu akumanutta garsistani boy fi boy guddu sentimetra digdama tawu qaba dabalata andammo jalqaba ichada yero madabara kenya naqnu boy jalqaba rat sentimetra shani anga torbat inchallen madabara kenya naqnet yero sangan debu madabara san awisu qabada erga madabara sun awufame boda sanyi san badda qarqara boy jalqaba basne san rat facasa demna landi kenyan erga facas nin boda taafin suni sentimetra lama anga sadi biye uifachu qabacho shi nutimtani inni kunis garida hala kanan ittifufu qabdu me qonnan bula birotifmo erganu dabarsitan malin tolega erganani qote bula da dabarsu ojin sarara facasu kuni ulfata godani wirda lanjiru ulfata kadintane fi salpata e humnanama sanyi kankusatu fi tsalla ga kadtargan wantaif qote bulan genye hundinu hala kadan facase bua gari akargate kara gudira ta kademo akataun irga da bar so barbade jada ga bosefu baye galatoma technology wan hara kana qonnan bula kenye ta garse sanirtu galatoma naganna tura jabada qonnan bula bras barsisa jada ga nagan tura galatoma